Waliin deemtu laalin tun baadiyyummaa siin jedhan. Namtichi warra baadiyyaa siin hin jedhin jennaan akka fardoo warra roobee kaa fuuloo itti kaa'anii dituuf dura laaliif gabaa gabanan laal. Maaltu rakkise yoo jette, baadiyyaa siin hin jedhin, namu baadiyyaa baqataa siyaa galu. Akhwaananaa baadiyyaa iftakharuu bihi. Asli maayyuu walaalladhu, ambiyaa wayte duraa hoosisaaf baadiyyaa fiduu turan. Warri baadiyyaa faayidaa guddaa qaba ka warri magaalaa hin qabne. Awwalan ummata tokko. Ummata biyya takka qubatu tokko baadiyyaa laalanii magaalaan federation. Hattuullee magaalatti galti. Durriyyallee magaalatti galti. Akhwaanana, siyaasii fi mujrimni marti magaalatti gala. Biyya tana keessa naannoo baadiyyaa ummatuma achitti dhalate ka ilma ebaluu abbaa ebaluu beekantu jiraata. Namni wal qaaneffataa waan babbadduun dalagu. Yoo ati dalayde, ilma ebaluuttu akkana dalagee laal siin jedhan. Yoo Waashinteniif korontoo dhaqee abbaa bira hin jirre, adaadaan as hin jirre, obboleessa as hin jirre, adeerri as hin jirre, namni hiriyaan abbaa keetii as hin jirre, wanni qaaneffatu hin jiru. Ta deemtu harkuma qabatee waliin deemu. Yoo biyya isaa jiraatee, ganda isaa jiraate, yoo hamtuu dalagellee hin dhokata. Maal jennaan, ilma ebaluuttu bor akkana dalage. Akka ilma ebaluun ta'innaan jedhaniif. Tanaaf dafanii duuba sponsor namaa erganii duuba akka ati biyyarraa deemtu. Alkhuruuj min albilaad. Maaliif si baasan yoo jette, akka ati durriyyee kaamila taatu fedhan. Gaafa ganda kee keessa jirtu abbaa kee qaaneffatta, obboleessa kee, adaadaa ta'e, haboo teettu as jira. Gamanaan ollaa keetii gandi yoo ati baate ilma ebaluutii si beeka. Yoo Waashintenitti galte, Torontootti galte, wanni namni si beeku hin jiru. Asirraa yoo deebite, namni masalan Oromoo yoo wal argan nama tokko lama as keessa sooyiduma bishaanitti buusan. Asirraa wayita deeme duuba namichi waan fedhe dalaga. Khalaas, namni inni sodaatu qaaneffatu hin jiru. Bii'aan duuba, akhwaananaa, namni asli maayyuu namni namarraa hin qaaneffanne rabbirraallee hin qaaneffatu. Naam. Mashaakila duuba, akhwaananaa, mucaan waytuma duraatu shaawaa achi lafa shubaa achi lafa kaayii shaawaa itti dhufe. Gaafa kaanii dura rakkinna uumanii si yaa galu. Adunyaa gubbaa rakkinna wanni tokko akka inni suuqa argatu namarraa gurguramuuf rakkinna fiduu qaban. Fakkeenna waan takka isin yaa godhu. Waan jedhamu influenza xuyuur. Qufaa lukkuu jedhaniini adunyaa fudhachiisan. Qufaa lukkuu jennaanii lukkuu, akhwaananaa, baadiyyaa namni lukkuu hin qabne hin jiru. Takkaa dhageettanii isin ganda warra baluu lukkuu isaanii qufa qaba? Mushkilaa guddoo si yaa galu. Influenza xuyuur jedhaniin lukkuu afaan Ingiliishiitiin waan jedhaniin ani hin beeku. Afaan Arabaatti waan jedhanii influenza xuyuur jedhanii afaan Ingiliishiitti jechuufi. Waan jedhaniin duuba azukkaamul lukkuuti si yaa galu, qufaa lukkuuti. Lukkuu qufa qabee fixaa jedhaniin lafumaa ka'anii lukkuu jim godhanii fixan. Gaafa kaanii foon lukkuu biyya isaaniitii fe'anii namaa fidan. Ta isaanii qufaan hin qabne si yaa galu. Ta Afrikaatii fi ta Eeshiyaa tanaa fi warra da'iifaa kana lukkuu isaanii qufaan qabe. Lukkuu qufa qabe jennaan lukkuu 1 miliyoona fixuu qabna. Maal jennaan, qufaan hin deemaa nama laydaa qabe. Influenza xuyuurii du'e jedhanii dawaa fa'aa waraananii bilii godhan. Nama 50 du'e, 20 du'e. Maaliin du'e? Influenza xuyuuriin du'e. Naam. Eegasii duuba rakkinna uumanii eegasii gabaa asitti gurguratan. Gaafa kaanii waan jedhaniin iskuula bakka iskuulaa san sijaaraa fida. Balbala duratti illee haa gurguramu, sijaaraan kibriitaa wal gubbaa kaaya. Mucaan iskuulaa hin bahee ka faranjii kun sijaaraa dhugaa, kun sijaaraa dhugaa, aarri walitti bahe. Kana girlfriendii fi boyfriendiin isaa sijaaraa hagana dheerattu. Ta barbanni isii barbada halloo fakkaata. Halloo eenyu beeka? Muka akkaan boba'u irraa ta'u. Barbanni fakkaatu kana xiichaa jira. Gaafa kaanii guyyaa lamaa sadi wanni jennaaniin kanuma kennaa fi fuudhee waliin afuufan. Intala miila irra kaayatee harki irra kaatee sijaaraa afuufa. Mashaakilli asirraa eegalamu gaafa iskuula keessaa bayu qomtinuu adda adda soo sijaaraa dhufu, soo sijaaraa dhufu. Faayidaan inni fidu takka hin jiru si yaa galu. Haddu shabaabii martinuu asitti dhumate. Mashaakila. Gaafa kaanii asii waan jedhaniin duuba, akhwaananaa, nama tokkotu ijoollee isaa biyya amma jiru tana fidate. Muntaqaa irratti duuba wayita ijoolleen gannatti sanawii madrasa irraa baatu achitti waamamne. Achi dhaynee jennaaniin qaallichi Kanadaa irraa dhufe, achitti wal arginee daqiiqaa gabaabduu waliin haasofne. Eessaa dhufte jennaaniin Kanadaa irraa dhufe, Austraaliyaa irraa dhufe. Maal fidde jennaan ijoollee lamaan takka fidee dhufee jedhe. Ijoollee maa fidderee jennaaniin hin baqadheenii jedhe. Maaliin jala? Ijoollee tiyya tana duraan akka gaarii yeroo dheeraa itti dabarsee Quraana barsiise. Iskuula eegasii seenuun dirqama, iskuula seenanii isaa iskuula baratu. Mucaan ganna 7 fi baatii 8 9 gahe. Gaafa kaanii gaaf tokko soo mana taa'u mucaa tilifoonni itti bu'e. Yoo inni lafaa ol fuudhe waan jedhaniin, "Ati ebaluu mi'ee, dafii ofiisaa ebaluu borga nama dhufi maal kottu hajaa sirraa qabna." Mucaan duuba waan jedhee, mucaa hin shakkee, duuba waliin haa deemnu hayyee naan jedhe. Waliin yaane. Ati yaarsaan achi taa'i jedhaniini mucaa ol seensisan. Mucaa duuba wayta ol seensisan waan jedhaniin, "Ati ji'a 2 siif hafe ganna 18 gayuuf. Amma asii achi warraa waliin mana keessatti jiraatu hin dandeettu, waa hedduutti ajamta. Ee, wanni ati barattuu fi barmoonni keetillee guddataa dhufa, iskuulallee akka ol deemtu fedhan. Tanaafuu mindaa waan duraan sii kenninu mallaqa itti sii dabaluu feena." Maal jennaan, girlfrienditti illee hin ajamtaa, sijaaratti ajamtaa, waan adda addaatti, guyyaa garii waan adda addaa akka xiqqoo ofiin ho'iftu, kinaayatan anil khamrii siyaa galu, waan xiqqoo mataa kee kana xiqqoo wannii godhu, tanaafuu sii daballa jennaan, "Na'am, ahlan wa sahlan, ma aradnaa illa alkhayr," wanni biraan jiru. Mucaan na'am jedhee fudhate. Jaarsi duuba duraan Riyaad ture, Saudii ture, ijoolleen achitti dhalatte. Gaafa kaanii duuba waan jedhee, nama mala dhaye. Yoomi jennaan, gannaas dhufuu ji'a haganaati. Waan jedheen, amma teegasi yoo seente olii gad deddeemuun kee hin jabaataa, nama guddaa taataa, mana addaa galtaa. Amma mee yeroo takka deemnee ji'a 6 akka Quraana qaraatee eger deebitu. Mucaan hayyee naan jedhee mucaa fuudhee as fidee jedhe. Isaa baasaniin amma asitti baasaboora irraa fudhadhee jalaa dhokadhee biraa deemuu fedha. Akkin achittuu hin deebine. Mashaakila duuba laalladha, akhwaanana. Beela namatti uumanii hajaa namatti uuman. Eega hajaa uumaniin duuba hajaa san irratti akkatini waan tokko hajaa san irra geettu tasiila sii godhan. Mucaan duuba, akhwaananaa, idduma tanaa girlfriendiin bilaasha, namni dubbisu hin jiru. Yoo mana intalaatitti walii galan, haati yoo laalte qaxara seenti. Intalti mucaa harka qabattee fiddii. Maal jennaan, saahiba isii waliin mana jirtii, darsii qopheessaa jiran. Darsiin no'ii kamii namni beeku hin jiru. Mucaalleen intala harka qabatee gala. Namicha tokko duuba ammallee waan naan jedha, Ameerika irraa dhufe, Neeroobii aga jiru. Gaafa kaan ijoollee lama, dhiiraa fi intala takkaa fi jaartiin asii deeme. Gaafa sponsorri ba'eef Quraana itti qaraate, sheekolee takkan argine ta namni sponsorra itti ba'eef Quraana irratti qaraatu. Hin deema, du'aayii godhaa jedhaniini. Maashaa Allahu, jimaan maali karaa lamaatti maaruuf dalagammaan isaaniitu nama sponsorri ba'eef Quraana irra kaayu. Quraana irra kaayu eessa deema yoo jette, Waashintenitti deema. Inxiraafu siyaa galu assuluukii. Namticha sponsora irra bahee fi waan jedhaniin, Quraana itti qaraa. Quraana itti qaraan in erganii. Gaafa kaanii wayta ganna 2 taa'e, diqqo haalli itti jijjiirame. Mucaan gaafa tokko baaskilii yaabbatee intala adii faranjii tanaaf duubaan kaa'ee fiigaa dhufe. Gurbaatuni maali jennaaniin, just saahibatiyya iskuula waliin barannaa, darsii waliin qopheessuu fi rooma kiyya san waliin seenuufi. Jaarsi diqqoo ija babaasee tumaan ofirraa taa'e, wanni godhu hin jiru, dhiirallee dhima obse. Diqqoo yoo inni ture, intalti takka mucaa adii faranjii kana duubaan kaattee fiigaa dhufte. Maali tun kun intalaa jennaaniin, just saahiba keenna, waliin iskuula barannaa, mana waliin darsii qopheessuuf. Amma jaarsi dubbiin itti jijjiiramti. Yoo inni tanaan lollolee maalii jedheen, dafaa ba'a maalii jedheen, tuun kunoo dhufte. Osoo inni akkanatti taa'u, jaartii xiqqoo haalli jijjiirame, tawayaa ofirraa lafa keettee ganda keessa mataa gadhiiftee fi filattu, jaartii maadha ijoolleeti. Gaafa kaanii jaartii surree jiinsii kaayattee suuqaa borsaa xiqqaa san gurmuu jaarani fannifattee olii gad deemtu arge. Jaarsi waan jedheen, balansitti haa buutu, tana fiddee maali jedheen. Xiqqoo jettee jennaan tokko harka qabattee galte. Xiqqoo isa waliin haasawa qabnaa, just girlfriendii kiyya jetteen. Jaarsa lafa itti jijjiirame. Aaqila duuba jaarsi waan jedheen, amma taa'ee dhukkuba lama itti bu'e jaarsa. Dhukkubni sukkaraa itti bu'e, dhukkubni ammallee dhiiga jedhamu ka dhiigni danfullee itti bu'e. Mashaakila irra gahe. Akhwaananaa, mee tasawwara, intala teetillee ka tokko asitti irra jiru, ilma kee ka asitti zinaa godhu, ka jaartiillee manaa baate, ta tasawwar musiibaa sirra geettu. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gaafa kaanii duuba jaarsi mala dhahe. Waan jedheen, nuyin kun ummata Islaamaati, hajjuu qabna, hajji nutti waajiba. Achumaan olii gad deemnee hajjinee, Makkaa arginee, Madiinaa arginee eegasii deebina. Namuu qophaawaa ganna dhufu hajjii deemnaa jennaan ahlan wa sahlan jedhanii. Baasaboorallee maraafuu tolchee ka'an. Magaalaa Madiinaa wayta dhufan, Makkaa dhufan. Harama wayta dhufan. Hajjuuf wayta qophaawan waan jedheen nuti amma hajjii deemna. Baasaboorri keenna kun baasaboora ajaa'ibaati Amriikaa. Baasaboora abbaan ilmatti amanuumi. Maraa walitti qabannee bakka takka kaayannee waraqaa boolisa irraa fudhannee heger duuba wayta achirraa deebine dirree xayyaaraatii fudhanna jennaan nuu kaa'i jedhanii. Baasaboora maraa irraa guuree walitti qabe. Fuudhee wayta hajjanii irraa ba'an boolisatti dhaqee nuti as jirra. Akka nu darban feenaa waraqaa takka hin qabnu jennaan boolisni fiigaatuma dhufee xayyaaraa dhaabattuun fuudhee biyya inni irraa dhufetti deebise. Wayta dirree xayyaaraa irraa gad bu'e dura kazaraan jaartii dhukkee itti kaase. Mucaallee har'ee baadiyyatti galche. Gaafa kaanii ijoollee achi dhiisee isaa Ameerikaatti deemu Nairoobitti nutti dhufe. Masala ajaa'iba irraa haasawa. Idan duuba akhwaananaa mashaakila mushkila akkanaatu sirra gahe. Naam. Shabahaanni duuba irra gayu duuba nama dargaggeessaa kana. Mallaahu bihii aliim waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa muummee beeku. Yeroon duuba dheerate akhwaananaa baarakallaahu fiikum. Mathalan maaltu duuba akhwaananaa mashaakila kana maaliin jalaa bahan? Amma duuba mal ilaaj? Eega mushkilaan hagana dheeratte duuba akhwaananaa. Shabaabummaa fi dargaggummaallee mushkilaa akkanaallee qabdu. Faayidaa hedduullee qabdu duuba mal ilaaju haadha shahwa wa shubahaat. Waa lama callaa. Isti'aadatu billaahi subhaanahu wa ta'aalaa wal ilmu naafi'a. Xariiqa duuba karaan mashaakila tana keessaa ittiin bahan. Awwalan al-isti'aadatu billaah. Masalan du'aa'ii Rasuulaa irraa alayhi salaatu wassalaam. ربنا لا تجعلنا فتنة في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الآخرة هي دارنا واجعلنا إلى آخر دعاء ديرتوسن. دوب أخواننا الاستعاذة بالله ربي مغنفتشو أولا، ثانيا دوب أخواننا ربي كدتشو. نبي الله إبراهيم ilmaan isaa أولاد isaa walitti qabeet rabbiin kadhateef waan jedhee: يا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. Yaa Rabbi, anallee warra salaata dhaabee salaatu na godhi, ilmaan tiyyallee yaa Rabbi warra akkasii godhi. Duuba أخواننا mashaakila kana karaan irraa itti bahan لا بد بهذا الطريق. ثانيا دوب أخواننا العلم النافع، علمي بركة قبض كفايدة قبض. علم النافع دوب أخواننا علم الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. علمي لين دوب أخواننا أصلين ضد جهل، جهل ملالة لغة علمي جتشون ضد جهل، جهل مرة نمتج بيه ويتدائرة العلمي. علمي فيد دوب علم النافع، لأنه رسول وان جدين: اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إذا دوب بارك الله فيكم مشاكل كان غرا gabaabinaan walitti qabnee dubbiin keessa fagoo taa'ima yeroollee nu jalaa deemaa jira. Silaa baabni kun عبر التاريخ yoo irra bayan fakkeennuma sii godhe warri shabaabummaan fayyadee أخواننا irraa fayyadatelleen faazu, warri yeroo kana balleesselleen duubarra eegasii mataa hooqatuun hima nafni wayta haddiin shabaabummaa kun dhumate wanni duuba irraan gayaniin علم نافع waan gootu. Duuba أخي بارك الله فيكم wanni Rabbiin sirraa barbaadu ijoollee tan awwalan akka Rabbiin barsiiftu sirratti waajibaami, akka mucaan doktora ta'u, akka mucaan jaama'aa eenyurraa bahu sirratti waajibaami. من باب الفضل wanni waajibni sirra jiru awwalan معرفة رب السماوات والأرض. Tanaaf walitti qabanii waan jedhanii Nabiyullaahi Ibraahimiif Nabiyullaahi Ismaa'iil Nabiyullaahi Yaaqub ijoollee isaaniitiin: ما تعبدون من بعدي، na duubaan maal gabbartan? Waan jedhaniin duuba in gabbarra Rabbii kee, Rabbii abbaa keetii Ibraahiima wa Ismaa'iila wa Ishaaq. Wanni inni gaafate na duubaan maal dalaydan, mana akkam ijaartan, fooqii akkam ijaartan, maal dalaydanii, shahaada akkam qopheessitaniin jenneen tun من باب الفضل isa barbaadachuu danda'e. Laakiin wanni sirra jiru أيها الوالد wanni sirraa eegamu. Akkitti ijoollee tanaa fi ijoollee na tarkaa qabdutu Rabbiin itti beekan. Sanitti duuba salphinna jalaa hin baate. Tanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jedheen: "Idaa maata ibnu aadama inqaxa'a amaluhu illaa min thalath." Sadeenirraa, akhwaananaa, duuba laalladhu, sadeenirraa. Al-ilmu, laalladhuu, yuntafa'u bihi, ilmii namni ittiin fayyadateesi duuballee namni ittiin fayyadatu. Ilmiin sun duuba, akhwaananaa, al-ilmu alkitaabi wassunna ixraaran, shakkiin maletti. Tanaafuu duuba waan barbaachisu, ikhwaanii fillah, dura awwalan mas'uulummaa. Ammallee addunyaan fitna. "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Akkuma gama tokkoon ni'maatitti, gama tokkoonillee fitna. Fitnaa sanirraa duuba yoo kararran kaayin, yoo mas'uulummaa sirra jirtu atin guutin, addu shabaabitti ijoolleen tun fasaada taati. Ufiillee homaan fayyannee, sillee homaan goone, Rabbilleen gabbarree, musiiba addaati. Tanaaf waan argitu, akhwaananaa, nama ganni isaa 30, 40, 50, 15, 20rra jiru ka haga ammaatitti duuba wanta karran jirre, bal iskuulaa yookaan kufuu mala, jamaarraa hafuu mala. Gaafa hafe hedduu tanatti mashaakila yookaan wannummaan inni ari'uuyyuu waan kana ta'ama kubbaa jedhaniin tana qilleensa itti guutanii dhiitanii jala fiigan. Gowwummaa hagana geette akhlaqiidati wal islaam. Yeroo namni balleessu, masala, waan argitu sijaaraa takka, mee guyyatti sijaaraa baakkoo takka dhugaa jennu. Baakkoon takka ta inni dhugu sun takka daqiiqaa 5 dhugaa jennu. Daqiiqaa 5 20n dhayi, sa'aa 1 aaruma afuufa. Khalas, sa'aa 1 umrii isaarraa guyyatti sa'aa 1 galla gaggabaabsinee si agalu. Guyyatti baakkoma takka dhuga jenneeni, hedduma jireessaa ka baakkoo takka darbuu miti. Baakkoo takka dhugaa, takkitti ammoo daqiiqaa 5 afuufa. Daqiiqaa 5 20n dhayi, sa'aa 1 aaruma afuufa. Khalaas, achirraa qabii kun sa'aa hagam miila cabsatee baala nyaata. Re'ee miti banii aadam. Nyaat foon nyaataan jiru, ruuza nyaataan jiru, baastaa nyaataan jiru, muka nyaata. Laa yugnii min juu'in. Jismii isaa fixa, ilkaan isaa fixa. Yoo gad diqqaatte sa'aa 6, sa'aa 5 hirkatee sijaaraa itti dabalee, aarri mana waan fakkaatu kamanni keessaan ibidda ol ka'aa jiru. Salaata shanantu achitti bira tara. Adawaan isaa ammoo ol ka'aa deema. Inni ammoo gad deemaa deemaa umrii isaallee hin fitaa, dhukkuba adda addaa itti buufti. Nacuudhu billaahi min alkhudlaan. Akhwaananaa, Rabbii waan kadhannu an yuxfidanaa min azzalal wa an yuwaffiqanaa bimaa yuhibbu wa yardaah. Akhwaananaa, Rabbii waan kadhannu xusnu lkhaatima. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه ونسألك حسن الخاتمة. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا واجعل خير أيامنا يوم نلقاك يا حي يا قيوم. إخواني وأخواتي في الله، بإذن الله تبارك وتعالى قلقل جمعة كازديم محاضراتان تولت ديبنا قوم محاضراتي قلقل درسي تينا إيقلما إن شاء الله. ده شرح السنة. أما محاضرة إن شاء الله وان جدا السياسة، أما الغياثة في مفهوم السياسة، بابا سن إن شاء الله ميوان ركنا نمران غيو كيرون ما تنتبت مناسبة محاضرة لمن قبدوف. اتئانسنا ميوان جنون السياسة، أما الغياثة في أمور السياسة، سياسة رادو بركنا مشكلة مرة قوي دبنا بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبارك الله فيكم.